Ka ilmoo hin qabne ilmoo Rabbi isinii haa kennu. Ka kenneefis Rabbi isinii haa qajeelchu. Ilmoo Rabbumaan namaa kenna. Garii ilmoo ni dhorkata Rabbiin. Garii immoo dhiira qofa kennaaf. Garii immoo dubartii yookiin shamarran qofa kennaaf. Dubra qofa kennaaf. Garii wal keessa godhaaf. Rabbumaa kannaa beeki namaa miti jechuudha. Gurbaa tokkootu asirra wayiin isin himuu barbaada. Ilmaan 10 fa'a dubra qofa deesseef haati mana isaa dubra qofa. Keettuni walleenuu dubra malee hin beektu dhiira hin qabdu ji'ee ta biraa fuudhe. Yeroo fuudhee manni walitti aanaa mana kana galfatee wajjiniin jiran galgalachi. Sani tan dubra qofa qabdu tuni inni intala haadha manaa ta lammaffaa tanarraa mucaa tokko harkate. Kalaas gaa walii dubbiin akka inni ji'eef taateefimi manuma san dhaqaa waan bituus waa hojjechuma keessa ka'a. Sani mana kana teessee hulaa bantee akka inni dhaga'utti afaan Arabiidhaatiin walaloo tana jette. Akkam jette mucaa sana Hamzaadha baaseef innini maali abii Hamzaa laa ya'tiina yadhillu fil beeyti alladhii yaliina ghadbaana allaa nalidal baniina tallaahi maa dhaaka fi aydiina innamaa nahnu kal ardi lizaari'iina nambutu bimaa qad zaracuuhu fiinaa jetteen. Maal jechuu? Maali abbaan Hamzaa nutti hin dhufu yadhillu fil beeyti alladhii yaliina mana nutti aanu kana keessa ta'a. Ghadbaana allaa nalidal baniina naatu dhiiran harkatiniif aara. Tallaahi maa dhaaka fi aydiina Rabbiin kakadhee san harka kiyya keessa hin jiru. Innamaa nahnu kal ardi lizaari'iina nuti bardachumaa abbaa nu facaafateef nambutu bimaa qad zaracuuhu fiinaa waan nu keessa facaafatan magarsinaa yoo beekte maa dhiira na keessa hin facaafatinii jetteen. Ahaa seellaa dubbiin isii bira hin jirtu jee akkasitti dogoggora isaa beekee deebi'e. Achi booda Rabbiin isiidhaafis gurbaa ni kanne taaneefis intalallee ni kanne. Amriin Rabbi harka jirti nama harka hin jirtu akkasi beekaadha. Rah taadha amrii hunda'u Rabbi irra dhiisa waan abbaa qabuuf hin rakkatina. Assalaamu alaikum.